Harka fuunee kabajamtoota hordoftoota OBN kanneen bakka adda addaa teessanii OBN hordofaa jirtan nageenya keenya kabajaaf jaalalaa bakkuma jirtanitti isin haa dhaqqabu. Kun qophii Ardaa Marii torbanitti yeroo akkanaa qabannee isin dhiyaannudha. Qophii Ardaa Marii keenya irraa biiroo eegumsa fayyaa Oromiyaatii fi OBN istuudiyoo keenya muummee magaalaa Adaamaatti argamutti wal wajjin ta'uudhaan inshuraansii fayyaa Hawaasaarratti isin qopheessinee dhiyeessinedha. Hanga xumuraatti hordofuudhaan akka nu faana turtan gamanumaa isin affeerraa istuudiyoo keenyatti inshuraansii fayyaa Hawaasaarratti mari'achuudhaaf keessummoota istuudiyoo keenyatti affeeranneetu jira. Keessummootni keenya istuudiyoo keenyatti affeeranne obbo Abarraa Botoree itti aanaa hoogganaa biiroo eegumsa fayyaa Oromiyaatii fi daayireektara inshuraansii fayyaa Hawaasaati. Obbo Dinqaa Irranaa biiroo eegumsa fayyaa Oromiyaatti qindeessaa inshuraansii fayyaa Hawaasaati. Obbo Guyyoo Galgaloo bulchaa bulchiinsa godina Booranaati. Obbo Mohammadiin Kabiir Huseen itti gaafatamaa waajjira eegumsa fayyaa godina Harargee Ba'aati. Aadde Fariyaa Aliyyii itti gaafatamtuu waajjira paartii badhaadhinaa bulchiinsa magaalaa Burraayyuuti. Obbo Malaakuu Lammaa miseensa inshuraansii fayyaa Hawaasaa fi itti fayyadamaa inshuraansii fayyaa Hawaasaati. Shawaa Kaabaa Alaltuurraati asitti kan nuuf argamanii. Kabajamtoota hirmaattota marii keenya eeyyamamoo taatanii nu duukaa mari'achuudhaaf istuudiyoo keenyatti nu argamuu keessaniif ulfaadha. Anaa dhufu isiniin jechuu barbaada. Egaa mariin keenya calqabeeti jira. Hanga xumuraattiin nu duukaa bu'uudhaan akka nu faana turtan gamanumaa isin affeerra. Inshuraansiin fayyaa Hawaasaa akka naannoo Oromiyaatti egaa calqabee oolee buleeti kan jiru. Mata dureen keenya marii irraa kanaa fi wantoota inshuraansii fayyaa Hawaasaatiin wal qabatan irratti kan mari'achuudhaaf deemnu dhimmuma kanaan wal qabsiifnee waan qopheeffanne qabna. Nu duukaa bu'a. Kabajamtoota hordoftoota keenyaa inshuraansii fayyaa Hawaasaatiin wal qabate biiroon eegumsa fayyaa Oromiyaa sadarkaa adda addaatti geggeessitoota sadarkaa adda addaa jiran wajjin ta'uudhaan naannoo irraa hanga godaatti yookaan immoo hanga aanaatti hanga gandaatti sochii inshuraansii fayyaa Hawaasaa bifa ho'aa ta'een yeroo garaagaraatti isin biraan dhaqqabaa tureeti jira. Harallee waanuma isaan wal fakkaatudha kan isin biraan geenyu jechuudha. Sadarkaa naannoo Oromiyaatti inshuraansiin fayyaa Hawaasaa bara 2003 irraa calqabe hanga bara 2012 sochiiwwan jiran maal fakkaatu waan jedhu gabaabsinee isin biraan geenya. Egaa bara 2003 aanaalee 4 sochiin inshuraansii fayyaa Hawaasaa kun kan inni jalqabe. Bara 2005 aanaalee 59 bira kan inni dhaqqabe. Bara 2012 aanaalee 31 fi bulchiinsa magaalotaa 18 bira dhaqqabeetu jira. Walumaa gala hanga sagantaa kana qopheeffannetti jechuudha aanaalee baadiyyaa 271 fi 93 aanaalee bulchiinsa magaalotaa fi magaalota sadarkaa godinaa fi naannootti waamaman 23 bira dhaqqabeeti jira. Egaa uwwisni inshuraansii fayyaa naannoo Oromiyaa aanaalee fi magaalota baay'ina isaatiin magaalotaa fi baadiyyaadhaan aanaalee wal bira qabnee yoo ilaallu naannoo aanaalee 294 87.5 irra gaheeti kan inni jiru jechuudha. Egaa uwwisa raawwii horannaa miseensa inshuraansii fayyaa godinaalee bara 2012 yoo kan laallu ta'e dhibbeentaadhaan yoo kan laallu ta'e gujii lixaa dhibbeentaa gaarii irra jira hanga yeroo dhiyoo kanatti jechuudha. Booranni sadarkaa amma dhiyeenya kanatti sadarkaa jalqabaa irra kan inni dhufee jiru. Bunnoo Baddalleen sadarkaa gaarii 67 irra jira. Giddugala irra kan jiran immoo gara Shawaa Lixaa, Harargee Bahaan hanga dhiyoo kanatti jechuudha. Haala gaarii irra jiru. Sadarkaa gadaanaa irrallee warri jiran jechuudha. Naannoo Jimma, Qeellam, Arsii Lixaa fi Wallagga Lixaan sadarkaa Dakaa irra jiru jechuudha. Egaa aanaalee raawwii horannaa miseensummaatiin inshuraansii fayyaa 190 ol aanaaleen galmeessan jiru. Isaan kanneen yoo kan laallu ta'e fakkeenyaa fi gujii keessatti kajawaan 100 naannoon malkaa 30 100 akkanumatti galmeessaniiti kan isaan jiran jechuudha. Fakkeenyaa fi gara Harargee Lixaa keessatti Bordoddeen, Hawwiin Guddinaa aanaalee 100 galmeessanii
galmeessanidha jechuudha. Isaan kunniin aanaalee sadarkaa gaariirra akka Oromiyaatti jiran jennee kaasuu ni dandeenya jechuudha. Raawwii horannaa inshuraansii fayyaa hawaasaa magaalota bira yoo kan taate gobbaan sadarkaa gaariirra kan jiru dhibbeentaa dhibbaa kan ta'e dadar sandaafaan baatuun baddalleen sadarkaa gaariirra warra jiranii egaa awwadaayi naannoo shaambuun shaakkisoon sadarkaa giddugaleessaarra warra jiranii gara xumuraarrattillee warra jiran jechuudha. Naannoo sabbataa mattuu nageellee arsii fi shaashamanneen warroota sadarkaa gaariirra hin jirre jechuudha. Isa kana maaliif sadarkaa kanaarra ga'e waan jedhu marii keenyarratti bal'inaan waan kaafnu ta'a. Hawwisa raawwii horannaa miseensa inshuraansii fayyaa godinaalee bara 2010 hanga bara 2012 fudhannee yoo waan kan laallu ta'u ta'e egaa gujiin lixaa booranni bunnoo baddalleen naannoon godina addaa naannoo Finfinnee harargeen lixaa shawaan lixaa harargeen bahaa sadarkaa gaariirra godinaalee jiran jechuudha. Egaa godinaaleen giddugaleessa irrallee jiran akkasumas horroo guduruu garri baalee gujiinii fi naannoon kunniin sadarkaa duubatti jedhanirra warra jiranii jechuudha. Egaa raawwii waliigalaa raawwii galii inshuraansii fayyaa hawaasaa bara 2012 walitti qabame raawwii galii yoo waan kan laallu ta'u ta'e miseensa kafalaa haaraa irraa qarshii miliyoona 200 fi miliyoona 900 fi 1811 miseensa kafalaa haaraa irraa kan galii sassaabame walii galatti miseensa kafalaa irraa qarshii miliyoona 400 fi miliyoona 23 fi 1892 fi 700 qarshii walitti qabameedha jechuudha. Egaa raawwii miseensa inshuraansii fayyaa bara 2012 kenniinsa tajaajila yaala fayyaa dhaabbilee fayyaatti argatan yoo waan kan laallu ta'e egaa dhiira dubara kanneen kafalanii miseensa ta'an kanneen harka qalleeyyii ta'an bifa garaagaraatiin deeggarsi godhamee jira jechuudha. Fakkeenyaaf namoota dhiiraa miliyoona 1 fi 1904 fi 296 namoota dubaraa miliyoona 1 fi 1907 fi 615 namoota dubaraati kan yaalame. Egaa warroota kanneen keessaa warri kafalanii yookaan miseensa ta'anii yaalaman miliyoona 3 fi 1148 fi 943 miseensa warra kafalanii jechuudha. Harka qalleeyyiin as keessatti yaalaman jiru. Egaa warri OPD yookaan deddeebi'anii warri yaalaman miliyoona 3 fi 1148 fi 1153 warra deddeebi'anii yaalamanii warri IPD yookaan immoo ciisanii tajaajila ciisichaa argatanii achumatti yaalamaa turan nama 1052 fi 1758 akkasumas immoo sadarkaa buufata fayyaatti warri yaalaman heelt seentariitti jechuudha nama miliyoona 3 fi 1450 fi 235 hanga mallaqaa kafaltii fayyadamtoota inshuraansii fayyaa hawaasaa bara 2012 dhaabbilee fayyaaf kafalame yoo waan kan laallu ta'e buufata fayyaaf qarshii miliyoona 143 fi 1710 hospitaalaaf immoo qarshii miliyoona 39 fi 1908 faarmaasii dhuunfaatiif qarshii miliyoona 6 fi 221 fi 457 baasii kiisiif bakka bu'eef qarshii miliyoona 1 fi 1485 fi 318 kafaltii waliigalaa qarshii miliyoona 1 fi miliyoona 91 fi 1136 fi 799 kafaltii waliigalaa kafalamee jechuudha. Egaa haalli waliigala inshuraansii fayyaa hawaasaa sadarkaa naannoo Oromiyaatti biiroo qindeessummaa biiroo eegumsa fayyaa Oromiyaatiin hojjetamaa ture kana fakkaata jechuudha. Egaa kallattiidhaan gara marii keenyaa seenuudhaaf deemna nu duukaa bu'a. Egaa kana fakkaata sochiin biiroon eegumsa fayyaa Oromiyaa inshuraansii fayyaa hawaasaatiin wal qabate hojiileen bal'aan akka hojjetaman quba qaba. Egaa gabaabsineeti waan ijoo ta'e wanti asirraa fudhanne. Mee kallatti maanii gara marii keenyaa seenna obbo Abarraa? Marii keenya kanaan haa jalqabnu inshuraansiin fayyaa hawaasaa maalinni kaayyoon hundeeffama isaas waan jedhurraa jalqabu? Galatoomi Mahammad. Inshuraansii fayyaa hawaasaa yaa'u maalummaa isaati irraa ka'uun baay'ee barbaachisaa ta'a akkuma ati kaaste. Inshuraansii fayyaa hawaasaa jechuun hawaasni miseensa inshuraansii kanaa ta'e dursee maallaqa sirnaa walitti qabee maallaqa dursee sirnaa walitti qabe san gaafa rakkoon fayyaa isa qunnamu rakkoo baasii tokko fi sodaa baasii tokko malee dhaabbata fayyaa dhaqee dhaabbata fayyaa kamiyyuu haa ta'u sirna ol ergiinsaa eeggatee dhaabbata fayyaa dhaqee tajaajila fayyaa yookaan kenniinsa tajaajila fayyaa argatee fayyadamaa kan taasisudha jechuudha. Akkuma ati kaaste yookaan akkuma dhiyeessii irratti amma xuquudhaaf yaadde
dhaabbanni kun yookaan immoo sagantaan kun hawaasni keenya tajaajila fayyaa sodaa tokko malee sodaa baasii tokko malee yeroo inni dhukkubsate taasisu yeroo oduun dhukkubsatiin cheekaappiidhaaf dhaabbata fayyaa dhaqeeto akka tajaajila fayyaa argatuuf sagantaa guddaa tajaajiludha jechuudha. Akka naannoo Oromiyaatti sagantaa kana hojiirra oolchuu kan jalqabne bara 2003 bifa paayileetiidhaan aanaalee 4 godina 4 keessatti. Aanaalee 4 kana keessatti yeroo sanitti hojiirra oolchuu yeroo jalqabnu bu'aa achirraa hawaasni keenya argatee fi fayyadummaa hawaasa keenya achirraa argate giddoolessa godhannee yeroo ammaa kana naannoo keenya keessatti babal'isaa dhufnee akkuma duratti kaaste dhuma bara 2012 irratti. Aanaalee Oromiyaa keessa jiran 317 keessa aanaalee 294 keessatti akka hojiirra oolu gochuun danda'amee jira. Magaalota sadarkaa naannootti to'amni isaanii sadarkaa naannoo ta'e 19 keessa magaalota 6 irratti bara 2012 akka hojiirra oolu taasisneetoo jirra jechuudha. Fayyadamummaa hawaasni keenya tajaajila kanarraa argate giddu galeessa godhanneet yeroo gabaabaa kana keessatti aanaalee keenya fi magaalota keenya keessatti sadarkaa kanarraan babal'isuun geenyeerra. Bara 2013 immoo boodatti dhufnaa aanaaleen keenya hundi isaaniitiyyuu magaalli nuti qabnu hundi isaaniitiyyuu sagantaan kun fayyadamummaa hawaasa keenyaa sadarkaa maatiillee waan mirkaneessuuf jechuudha. Sadarkaa maatiillee waan mirkaneessuuf fi bu'a qabeessummaa isaa waan mirkanaa'eef akka naannoo keenyatti hojiirra oolchuudhaaf socho'aa jirra. Faayidaa isaati irraa yoo kaasne tokkoffaan haa qabeessummaa tajaajila fayyaa naannoo keenya keessatti mirkaneessa. Haa qabeessummaa mirkaneessa gaafeennu maal jechuudha? Haa qabeessummaa mirkaneessa gaafeennu tajaajilli fayyaa namni namummaa isaatiin nama waan ta'eef qofa jechuudha. Sodaa baasiis haa ta'u, saalanis haa ta'u, dinagdee isaatiinis haa ta'u, umrii isaatiinis haa ta'u, garaagarummaa oduun uumamiin. Dhaabbata fayyaa dhaqee tajaajila kan akka argatu kan taasisudha jechuudha. Kanaaf sagantaan kun dursa buusii muraasa walitti qabnu irraa kaanee hawaasni miseensa ta'u irraa kaanee warri miseensa ta'e sun dhaabbata fayyaa dhaqee garaagarummaa saalaa, garaagarummaa umrii, garaagarummaa diinagdee tokko malee tajaajila kan itti argatudha jechuudha. Kanaaf haqa qabeessummaa kennis tajaajila keenyaa bu'uura irraa mirkaneessa jechuudha. Inni lammaffaa fi inni ijoon. Aadaa wal gargaarsa hawaasa keenyallee bu'uura irraa mirkaneessa. Hawaasni keenya akkuma beekamu sagantaawwan adda addaa kanaan dura aadaa godhachaa ture. Fakkeenyaaf afooshaa fudhachuu dandeenya. Uqqubii fudhachuu dandeenya. Aadaa wal gargaarsaa kana qaba hawaasni keenya. Sagantaan kun ka'umsa isaa kana jechuudha. Inshuraansii fayyaa hawaasaa amma afooshaan yeroo baay'ee yaa'u yeroo lubbuudhaan jiranis wal gargaarra. Garuummoo yeroo baay'ee erga du'anii booda wal gargaaramu. Sagantaan inshuraansii fayyaa hawaasaa garuu hawaasni keenya oduu lubbuudhaan jiru aadaa wal gargaarsaa cimsatee kan fayyadamummaa isaatti mirkaneessu jechuudha. Kanaaf ani hiyyeessadhee tajaajila hin dhabu, ani dureessadhee tajaajila hin dhabu, dureessis hin kaffala, hiyyeessis hin kaffala amma humna isaa hanga humna isaa in a sense hiyyeessi garaagarummaa sadarkaa qaba boodattan dhufa. Hiyyeessi sadarkaa. Gadi aanaa ta'e mootummaan sadarkaa naannoo fi sadarkaa aanaa bulchiinsa magaalaa karaatti hin deeggaruun haalli mijatee tajaajila kana hin argata. Inni qabeenya qabus ani qabeenyan qaba bakka barbaadeen dhaqee tajaajila kaffalee yaallamuu qaba san irraa ba'eet anillee yoon qabaadhe bakka biraattillee yaallamuu hin danda'e garuu hiyyeessinaa gadi jira hidhee waan yaaduuf miseensa sagantaa kanaa ta'eet hiyyeessanillee gargaaraa jechuudha. Kan biraa namni dhukkubsatu fi namni hin dhukkubsannee wal gargaaraa jechuudha. Sagantaa kana keessa namni galee hundumtuu hin dhukkubsate jechuun miti. Garuu gaafa miseensa sagantaa kanaa ta'u namni kamiyyuu anillee yoon dhukkubsachuu baadhe obboleessi koo, obboleettiin koo, abbaan koo, haati koo hin dhukkubsate dhee waan yaaduuf miseensa sagantaa kanaa ta'ee kaffalaa jechuudha. Kanaaf aadaa wal gargaarsa hawaasa keenyaa bu'uura irraa fooyyessaa waan gaarii uumaa jechuudha. Inni biraan faayidaa isaatiin gaafa kaasnu sagantaan kun akkuma beekamu. Akka seektara fayyaatti karoorri nuti sadarkaadhaan qabannee yeroo dheerattis qabannee yeroo gabaabattis qabannee karoorsinu dhumni isaa tajaajila fayyaa walgitiinsa ta'u bakka hundatti waliin ga'udha. Yuunivarsaalitii kavareejii san jechuudha. Yuunivarsaalitii kavareejii galmaan ga'uudhaaf immoo waan lama ijoon barbaachisaadha. Tokkoffaan
tajaajila fayyaa murteessoo ta'an hawaasa bal'aa biraan ga'udha. Hawaasa hunda biraan ga'udha. Amma danda'amaa ta'etti. Kana maal gooneeti? Bu'uuraalee misoomaa, bu'uuraalee fayyaa, kan akka dhaabbilee fayyaa babal'isuudhaan. Kana gochuu keessatti waggoottan darban akka seektaraatti akka mootummaatti hojii bal'aan hojjetamaa tureera. Inni lammaffaan yuunivarsaalitti kabareeji yookaan tajaajila fayyaa hunda galeessa ta'e hawaasa biraan ga'uudhaaf hawaasni dhaabbilee fayyaa kanatti dhaqee akka tajaajilamu sodaa baasii tokko malee akka tajaajilamu gochuudha jechuudha. Faayinaanshaalii hawaasa kana pirootekti gochuu danda'u qabna. Hawaasni keenya gaafa dhibame dhaabbata fayyaa yeroo dhaqu kiisii keessaa kaffalee waan yaallamuuf sababa kiisii keessaa kaffaluuf hiyyummaa keessa gala. Hiyyummaatti dhibna jechuudha. Hiyyummaatti waan dhibamuuf tajaajila fayyaa dhaqee argachuu hin danda'u. Walumaa dhukkubsatu namni du'u baay'eedha. Faayinaanshaalii pirootekti waan hin goone jechuudha. Kanaaf faayinaanshaalii pirootekti gochuun yookaan immoo sodaa baasii tokko malee dhaabbata fayyaa dhaqee akka tajaajila argatu gochuun isa lammaffaa fi isa ijoodha jechuudha. Yuunivarsaalitti kabareeji galmaan ga'uudhaaf. Kanaaf faayinaanshaalii pirootekti gochuudhaaf yookaan sodaa baasirraa isa baraaruudhaaf sagantaan inshuraansii fayyaa hawaasaa sagantaa murteessaadha jechuudha. Ulfaadha. Obbo Dinqoo, akka naannootti sochiin inshuraansii fayyaa hawaasaa naannoo Oromiyaa har'a sadarkaa maalirra jira? Akkuma amma ka'aa ture, inshuraansiin fayyaa kun bara 2003 kan calqabee yoo xiqqate waggaa 10 lakkoofsee jira. Raawwiisaa gaafa lallu waggaa waggaan dabalaa deemee dhufee jira jechaadha. Kunis hawaasni keenya yoo tajaajila fayyaa argachuuf deemu qabeenya isaa gurguree hiyyummaa keessa bu'uu hiyyummaa irraa kunuunsuu kan jedhu kun hojii ijoodha jechaadha. Hawaasni keenya qabeenya isaa gurguree sababa kanaaf rakkoo hiyyummaa rakkoo hawaasa dinagdee keessatti akka hin kubne sagantaa tiksu yookaan kunuunsu pirootekti godhu hiyyummaa irraa jechuudha. Hiyyummaan yaaddoodha. Maatii yoon dhibame waan hanqusadhe qaban ayyaalama kan jedhu hawaasa ofitti amanu hawaasa hojjetee dinagdee isaa maatii isaa jijjiiruu danda'u qabaachuu keessatti sagantaan kun isa ijoo fi isa olaanaadha. Kanarraa gaafa kaanu aanaa 4 calqabnee amma gara aanaa baadiyyaa 271 sagantaa kana calqabnee jira. Aanaa magaala jennee teessoo magaalaa kan qaban warra itti waamisaanii godinaaf ta'an naannoof ta'an 23 keessatti hojiin kun haalaan hojiirra oolee jira. Kanaaf yoo laallu raawwiin naannoo keenyaa waggaa waggaan dabalaa dhufee jira jechaa. Fakkeenyaaf bara 2009 gara uwwisa horannaa miseensaa 1717 irra jira. 2011 gara 1727 irra jira. 2012 naannoo uwwisa 1443 irra geenyee jira jechaa. Kun gaafa laallu adeemsi keenya tireendii isaa uwwisa horannaa miseensaa gaafa uwwisa isaa ilaallu baay'ee kan fooyyee qabu ta'ee karoora qabanneef galma kaa'amne yoo laallu garuu hamma yaadame kan hin deemne. Yoo xiqqate naannoo Oromiyaa keessa gara bulchaa maatii 1,800,000 jira. Ammatti gara bulchaa maatii 2,700,000 wayii miseensa gooneerra jechaadha bara kana. Innaas hangaafa wooli laallu ammallee hojii kan nu barbaadu ta'uusaa godinaalee baay'een sagantaa kana keessatti xiyyeeffannaa hoggansaa keessumaa hoggantoota godinaa aanaalee argatanii hoggansa siyaasaa argatan keessatti baay'inaan hawaasa naannoo keenyaa sagantaa kanarraa fayyadame hiyyummaa irraa baraarame kan godinaa akka Booranaa kaasuu hin dandeenya. Godina Hargee, Baar Hargee lixaa, kan akka Gujii lixaa fi Shawaa lixaa yoo kaasne baay'inaan xiyyeeffannaa hoggansaa argate raawwiinsaa fooyyee kan qabu kan nama jajjabeessudha. Godinaaleen kanneen gara lixaa irra jiran keessumaa kan akka Wallagga lixaa, kan akka Wallagga ba'aafaa yoo laalle immoo raawwiin isaanii duubarra kan jiru yeroo jennu maa inni xiyyeeffannaa hoggansa qofa isaatti hundeen haalli nageenya uummata hawaasa tasgabbaa'ee sagantaa kana gara fuula isaatti galagalchuun godinaaleen xiqqoo haalli nageenyaatiin duubarra jiran raawwiin isaanii ammallee gadaanaadha. Haa ta'u garuu barootaa baratti fooyyee kan qabu ta'uu isaatiif saalaanis dureessaaf akka qaqqalleeyyaa yoo laallu baay'ee fooyyaa kan dhufe ta'uu isaati. Keessumaa gara 4,000,000 kan siqu
Wali galera yola li fayadama ta ejira itu. Isang kunc almat fayadamani kanjirani fuhye kan kabuta e dota koto koti garu ammalle hanga barbanu demne raje chunindan dam. Obogu yo gara kesani tiku fayjira. Godinale sochi insuransi fayya Hawaasaatin milka an kesa godini kesan toko. Me maddi milka ina kesani male. Bayagari akuma amkhafte fi ogantotin andura khasani ibsani. Ujim faya tiyefanu gudda barbada. Nubratti citi milkaini kena godin warnati. Initiative mata kena kamna. Inismali barnonia ba faya nada awanjer kamna cuba. Maja cusila. Barnonia ba faya nada. Hada faya hada utahte. Hadin kunusita. Hadin javesita. Hadin degerta. Guia guian faya hari kan kiti halah waligal hari kan kiti urut daftar cula. Oji faya ratti tiapan nolana kenine akumre fuzikase barnonya bahagiruf ikamatasakawa faya nada anjenuf ikamatasakawa. Hunda saratto jenne barana jirama bura gudda fidun dandame jera cula godin kenat. Gawabin nani hiciti milkain kena godin kenat. Ojin insuransi faya, akuma refu kaya, oga dabres sarka ulana tumure. Barhanas ya usa daka jalka barjera, rawu ni sagu tumura, cime khatufta. Sabu sagu dan toko, tiye fanan hogansa, baye murtesa jenne hogansa godina, hogansa ana, hogansa ganda, haga deme deme abba ulla baye tiye fanno oke nami to jatama turai chula. Kane rakame, ojin faya hara. Hadu tatamu hadu kunusita hadin jabesita hadu kan ken degerta khana fuji fayara baye ujennet yefano lana ken nechura ene lama fali sektori fayya mata sakin nufdanda akini chimeo sektor khan degeru baye mutesa yenne hoggan sa chichimo vibrant tan warra baye damani hojjatani belani ummat khe demna lkan guya hojjatan hoggan sa comparatively foye kamana sirattaka lufani hoggan sa kenan godame. Ini lama fan extension ni faya asrat gaya gudah sahaja terjun aja cula. Agudin boran tu extension ni faya kumsha ni fe lebisha ni fe damu kamera cula. Extension ni lebisha ni fe damu mungkin undi sani wal fakat ni cumi ti. Garumu analisa dar kamera fu jenakan hunda kesat gaya ni sani bayar gudah cula. Rawi waligalah khasnu anan kena barana. Walgitinsi yohana mo coverage in oji insuransi faya persen tadi bagian najeranu. Anak kurang efurik apa na hundisa magali abal lobaran galchina jera cula. Magali moyale barana reform he sene am kurang insana fatay jera. Inya ana moyale wajin faya damature. Kanafa koligala torut iye fano ka agar sisu toko. Anak godin borna hundinu oji insuransi faya tin ufa majera kuni wangar jenelal. Isko fahamiti. Analen bayen persen tadi bauli, anan guci haga moji, pure lor sesebola persen tadi bafjar jera, anan dilo persen tadi bafjar jera, anan wajile persen tadi berjera, anan turba barana oji transform the dulu ke dabalate, oji insuransi fayatin change nu kes anan turba new le chula. Persenti sadetta ma ol hagi dibafja achivu la nijeranja chula. Wanto kusinika sa oboguyo. Persenti iba ol jechunkul. Bulcha mati ana sankesa jiru hundi. Misensa insuransi faya wasa taira jechula. Akasa chula. Amma nubrat jirata abba warra gand suni. Yohan ana suni. Harak sadetta ma ol warra mati insuransi faya tanja chula. Dibafja mati almost mati saunda galcha jira chula. Kasakal tama kasi kan iba kasi, kuno lalu, ana rev ana le refusi kasan, bayi nisani cai ni jiran jecuda. Karena fakoli galat tiyefanno, ecthi mulkain kena, tiyefanno ogansa, kutanna ogans faya, oji waligalat cuminna nanno extension faya jiru, hunda ulammo, senor dofif degersa, bayi cemata usai cuda. Gavasa guya guyat furatama, gavasa guya guya furatama mo gaf kamisa, ana lef. Dua dewi ni kena mana? Torbal lama tamu koran nacur. Every 2 weeks in koran thamacur. Kanafi, anak lembir turgomie duhe sena ni.
sababi isa fayyaa naadhi siin jedhe jira. Haadhammoon jabeessanii, haadhammoon kunuunsanii, haadha akkamii kabajaa fi ulfinnaa uummata keenya haadha akkamiin beettachuudha. Kanaaf hojii fayyaatiin bara dabra kuma reefu ka'ee aanaa tokko ceesifne jirra. Yeroo sadarkaa biyyaatti sadarkaa naannoottis beekamtee argate jira. Bara naannoo isas cimsinee aanaa dubluqiiti. Aanaan irraa gada fanammoo cimina akka deeman qabanne jirra. Kan qofaa miti. Aanaaleen keenya yoo xiqqaate barana aanaa torba hojii waliigalaatiin ceesisuuf karoorfanne jira jechuudha. Warra transformation. Aanaan tokko ce'ee jira jechuun qabxiiwwan afur guutachuu akka inni qabu tokkoffaa ganda adda duree hedduu horachuu akka inni qabu. Ganda adda duree jechuun dubartiin manatti hin deenne kan mana fincaanii qofa qaban kan ibiddiin mana bahu alaabaafatanii fayyadaman waan baay'ee qabu ganda adda duree hedduu horachuun barana qabanne jira jechuudha. Inni lammaffaan hooggansa cimaa. Sadaffaan inshuraansii fayyaa jenne kana pirsantii 80 ol warachii fuudhan. Afraffaan ammoo raawwiin buufata fayyaa olaanaa warra ta'e kan qabxii afran guutannaan aanaan sun hin ce'a jechuudha. Akkaataa qabxii biiroon qajeelcha eegumsa fayyaa Oromiyaa kaa'e jechuudha. Kanirraa kaanee ilaalluu aanaaleen keenya baay'een isaanii barana karoora qabanne achiif goonannee qabanne jira jechuudha. Aanaa torba ceesisuuf jechuudha. Aanaan tokko duraanuu ce'ee jira. Aanaan dubluqi isi tufsiisu aanaalee jaan ammoo ce'uudha. Raawwiin aanaalee wal fakkaachuun rakkoodha isa boodiin kaasa. Garuu akka waliigalaatti akka hojiin booranaatti hojiin fayyaa haadha. Fayyaan haadha. Haadhin jabeessan, haadhin kunuunsan, haadhin deeggaran. Kanarraa kaane hojii fayyaa sadarkaa baay'ee olaanaa ilaalla jechuudha. Ulfaadha dhuguma fayyaan haadha. Fayyaan haadha jechuun jecha guddaadha. Haati immoo maal akka taate namuu beeka. Haadharraa gara jireenya biyya lafaatti dhufe waan ta'eef. Deebi'ee dhufa obbo Guyyoo. Isin bira dhufeera obbo Mohammeddiin. Egaa isin ogeessa fayyaatillee waanuma inshuraansii fayyaa hawaasaatii fi milkaa'ina gara godina keessaniitti jiru naa kaaftu jedhee yaada. Sochii inshuraansii fayyaa hawaasaa keessatti mirgaa fi dirqamni miseensa inshuraansii fayyaa hawaasaa tokkoo maalinni waan jedhu sana gabaabsaatii naa kaasaa milkaa'inni isin bira jiru maal fakkaata? Galatooma. Akkuma beekamu inshuraansiin fayyaa godinoota akka yaalitti aanaan tokko filatamee bara 2013 keessatti eegale keessa godina Hargee bahaa tokko. Haaluma kanaan 2003 irraa eegallee as jidduutti hojii bal'aadha hojjetamaa akka ture. 2003 aanaa tokkoon eegallee amma sadarkaan irra jirru aanaa qabnu hunda jechuudha. Aanaa diidammanii fi magaalaa afran sadarkaa aanaatti yookiin immoo tiyaamni isaanii godinaaf ta'e waliigala aanaa fi magaalaa 24 qabnu guutuu uwwisnee jirra jechuudha. Kana keessatti wanni guddaan dhimmi inshuraansii fayyaa maal akka ta'e jaalliiwwan na dura kaasanii jirani. Irra caalaan dhimmi sirriitti beekamuu qabu inshuraansiin fayyaa hawaasa qofaaf osoo hin taane dhaabbata fayyaatiif seektara fayyaatiif hiikaa guddaa qaba. Kunis maali? Keessattuu maddi faayinaansii seektara fayyaa irra caalaan gargaarsarratti kan xiyyeeffate. Kan gargaarsarratti xiyyeeffate kana gama ifitti as deebi'amee maddi faayinaansii hawaasuma mataa isaa ta'e madda faayinaansii ta'e kanarrammoo akka fayyadamu gochuu keessatti inshuraansiin gahee guddaa qaba jechuudha. Kanaaf akka godina keenyattis ogguu laallu. Tokkoffaa godinni keenya haalli teessuma isaatiif baay'inni uummata isaas guddaadha. Uummata 4,000,000 olii kan qabatee jiru. Uummata 4,000,000 kanammoo abbaa warraa gara almost cinaa 1,000,000 gara 1,700 olitti dhiyaatu kan miseensa ta'uu qabu. Kan ogguu laallu bara 2012 yookiin immoo hanga ammaatti gara abbaa warraa 3,348 almost baay'inni uummata godina xiqqaa akka ta'uu danda'u jechuudha. Miseensa fayyaa. Inshuraansii fayyaa akka ta'u godhamee jira. Amma miseensa ta'uu qofaa miti. Miseensa hogguu ta'an galmi guddaan miseensummaa ta'uu miti abbaa warra. Achi keessatti miseensa eegate miseensa ta'uun akka tokkotti mirga. Eega mirga kanammoo hubatee booda immoo dirqama isallee hubachuu danda'u qaba jechuudha. Ispeeshaalii nuti waa lama ka hojjennu. Tajaajilas ni kennina. Tajaajilli kunis akka kennamu haala ni mijjeessina jechuudha. Kanaaf kana keessatti dirqamni keessattuu tajaajilamaan miseensa inshuraansii fayyaa tokko beekuu qabu maali? Dursa ulaagaa guutuu qabu.
ulaga gutu kabu jal kaumar rau un kale misensa insuransi tawraf guta mujiraichu achira kau dan dawkab un ka gutam kabu un ka yenno un ka sanra e gadabre bodamo mate isa gutu misensa insuransi fayya akatahanif hunde isani hammachise foto khase qopeise kasi sibate qopeise warqane nyuma isa harka gawgochu raichu kana gogodo yal qabarra kafaltina kajiruni bekam kafaltin gal medaf busedaf qarshi dibala mafia furtama gal medaf guyadura qarshi kudani etti ane e warqa kan harka galfate bodaji atko e gature boda tajaajila argachu qabaychu tajaajila argatu kana kaysetti wagga etti anu kaysettis harom sundir qama qab dirqama isati dirqama yechu ana kays tajaajila kaysetti lewanni bekamu qab tajaajil loggu khanna makkan matul kaamete mit ka khanna dabata tajaajil khana khannu dando wajin aanan wali galte gutu qab wali galte ana san kaysetti ni guta referida no gude man ana okinimmo magalota gurda hospitalota gurda wajinis ni guta ichura dabata fayya wajin kanaf wali galte guta me khana kaysetti sirna darbinsa dukubsata yo khane mo sirna di farara khan jennu khane egate de mu dandahu qaba tajaajila mankun olo makamian misense insuransi fayyati godin arge ba ho khane mo anantok dilcorra wajjin yo khane mo yo tfana wajjin karar kees jur khan dire dawa kees jur wajji wali galte wo mijraje o se de mu qab dura da abatana na isa jiru san daqu qaba abanina na isa jiru sun dukubis dukum nisasun humna isate yo ultaye refer gochu qabaychu waraqari farala san qabate de mu dandahu qab yo san intahin deme adem sakana hojmata kana qabsurra yo gochi daqe lakiyato jmata ne yegenne yamun akawan insuransin fayyata jaajilen kenninetti khumachun ufu dandaychu kana dirqama kana gutu dandahu qab dirqamnu khon mo dirqama tajaajila ma qofamiti dirqamnu nubra jirusni jiraychu sektara fayya birajur kella fayyat raigale bufata fayya dabalate hanga management sarar ka ana jirutti dirqama jirutu jiraachu tajaajil kun akkami jetu specially dable fayyarat sirni simanna tifi nanno kanar tajaajil li khanna musaffi safi akabe safi qubsa akkatu ogeyim fayya dirqama kamane jechu kanaf waan wa tokko sini dabala obo muhammadin komi waanam isin kaftani walqabsise komi namotni khasan tokko tokko jiru kesuma wala banke summa wadan walqabate yechu namni tokko misense insuransi fayya hawaasa ta'e ulaga isarra egam hund ega gute boda tajaajilli saffisan isakennam daranu lafada hawaasni kanan kumata yadni jedu radidde bidanka yada kan isina kamitulaltu sirida amma buuro marraw yadon nakana kunni jiran qofa buuro rawanni tokko sirrahu qabo mali oko fahangi mallaka kafalum khan tajaajila man kun kafal buusinisa tikkad baasi rachala motum man ka dandaw buusu madura bu ur kan kairra nayaluni danda kan jiru shakki kee seenan nayaluni danda ay kan jiru asdebi amemmo nanno tajaajila ratti akkatan jalqa umar tajaajila ma qofa mito ogey summa mata isaati maalumma insuransi fayya sirtu bachu dandaw qab faayida isa sirtu bachu dandaw qab wa faida isa yaga hubate mo ummata kan akkamittin tajaajila kan yiru san sirratu bachu dandawu qab kanaf maalonni tawu qabu tokkofa tajaajila kan hanga baraniif akka baraniif wujini tojjacha jirru jira especially nanno dable fayya kaysatti fast track opd kan jamu yookan mo tajaajila arifata nanno sanitta tajaajila ma kana khinnu daf rumino kan mo kutan qoba qoppa e kallati sin akka tajaajila argachu qaban wadatu rechur gochu kenyanis garrejir kenya fana to kwafudan ana jarso anan jarso fast track opd kana banurra aretidan a ummata qabu khaysa percentan sagaltami afur misense insurance yakatan godani jiran kunis mali to kofa kana bure do fe gadde busun nuf daballe akatanu titte tajajil akatanu titte siman tajajila sanirra akatanin titte qofisun gadde be daballe taaychu mutanno san godaniti bua gudda arga ka jiran ano tebratle berallu yogulal especially ana gursu misiyo fudan ibn awno ta amma baradabre senani amma barana labsano gulal
mutannole ana gursumirra mutannone ana jarsurra fudatanin percentage borra cofejira percentage kana qofamiti tajaajilo ta kenna ma turan sirna referali kana eggechudan hanga turqan basatto redeme yalamejira hanga turqan ba turqan basatto qarshi dibbala ma fijan tam kavale qarshin kumni soddomi jaha ka kavale meftujira qarshin kumni ko latorba ka kavale meftujira kad kumni dide mishan kavale meftujira kan kumni dide mila ma kavale meftujira kuniyero hun waltajijururrat akka wannat tifayadamatu rejitu akka raacetit tifayadamatu kanaf hal am khays jiramu fi akatan ogeyinis ubatani awasini subate dirqa mesa subate mirga sa subate itideema jirun am yugulal fo yinsa guttara khayru yechu kulfa da debe dufa adde fari agare ke sanit dufa ega magala burayut sochin insurance fayya hawasa halafo ye qabun de ma kajiru kaninni halli achijiru kan himu jechuda ubannanu ti qabnus kan ebsa xiyyeeffannu akkamitini bulchinsa magala burayut hojin insurance fayya hawasa kan ojjata majiru tole galato majecha magala burayyu magala barakuma lama fi 13 khaysa carra kan argatte khaysa takka halle hawasa nanno sanjurutis mali fawasa zuriya nanno finfinne kana juro anunne kan fayyada mata hawan jiranif magalunnu kun yero hospitala garagara tolidufan khaysato hospitala ka tuquran bassa paulo sitiro fayyada ma insurance fayya kana agaran nutiho mali misense insurance fayya ka magala khenya tine galim najeni magala akagafi bulchu sagari taqatu re khaysa tak kanaf kubara kuma lama fi qodasadi carra kana argacho nu fakka magala khenya ti carro ma gudda jenne ti khallalu hanarra khane ti ye fannananno sanitti nuti akko hoggansatti soggansi magala burayyu gandota jahan qamnu fi akka magala tis takkafa ti ye fannan kenya hawasa fayya qabutu misoma hojjechu dendea hawasa fayya qabutu nagenyo hojjechu dendea hawasa fayya qabutu barno tarritle bobbohu dendea agenda jun agenda gudda isa godanne yechu kanaf khaysatto hawasni khenya zuriya magala finfinne kana jala worri jiran warra yo dukubsatanille qarshi guddada ayya laman kaysa takka mali famma hospitalo to orsenan laboratory takalalu daf qarshi meqa khafalu dawa takabitachu daf qarshi meqa khafalu waydu midaman jechu da magalu ta kana khaysatti kana hawasni khenya gafi isani debu fis gamachu gudda qabani nuti sammokka magala khenya ti ajandan khenya addaduren akkan bulten insurance fayya jechu egalle choguna ge olga fannulle akkan bulten insurance fayya oso insurance fayya jurtu fayya dabun qabu hawasni ejenno ju san qabanne nage olga fachun kenyellen nage ambulteni insurance fayya jenne jechu dadan no qein kanaf insurance fayya oso juru amman boda hawasni kenye birri gudda dabata dum fatif kanno hin qabo ejenno ju san qabanne gara guya khudani terge egalle gara guya khurnane egalle kana qaysatti gara misense kuma afuri fi dibba saddeeti fi didemi torba oranne jirrecho da guyya kudan kaysatti kanaf kanafammo harka kalleeyi bitachu hindendeenyes gara kuma dibba saddeeti baajeta bulchinsi magala qabe fi jira kanafammo hundi hawasa namonni yero addadda ama akka magala khenyaatti buqananno somali rabuqenanno sanjiru leenjira ogudu kubsatani waan yaalamanin daban dura rakacha turrecho da bulchinsa dufuante amma isan kanas dabalate hawasa arka kalle yidafis bajenni qabame jira kankana rahafe ammo namni hundinu misensa katau amma nuti egalli dagana gara torbe tokko ta hanjuru tumurarratti rabbi khenya jote hunde hawasa misensani gone neyan malif kanajenna insurance fayya duras godina mutanno kana kabararge baharran ture gafa dura egallu barakuma lama fisaden keisatti kuma jalqabamma uhe wangara gara ture arammo boani ni irrejiru wobi hawasa ti jechu dendeñ duranamni yo khe dukubsate sabab sachulle wanu majuru fayya san dukubsachu jeche sanga gurgura mana khreisa lafa khreisa khabakasan wan khreisu fi wan gurgurun qamne ni duabar duwa turechu khana verga insurance fayya dufe boa insurance fayya khanammo namo hospital la paulo si fi tuqurambassa daqe laletu boa isa khana calma be khajeti yata dienya kana hospitala to kurambasa kan nama gafachu dagatti nama ararge ba khanga kuma dibalama tira khafalamu juru ni jaghi yandake agari nama awoda yejechu achite yala mujran hanaf kuni bua fi jijira magudda badadi nama ati khajannu khaysa tak akka dubarto ta tis yo khala lutate insurance fayya dubarti angeisa mali fangeisa khajannu tate
Misen insuransi fayya kabat tetanan harka kishi abba mana egetu jechoda. Duran yor kabba mana egette hanga dukup satulle hanga hayyama maisa rar gettu ti deite alamu sindendes. Yero heddu daimni dubartir ratte khan dukup satu. Sababa birri alamu sanin kamnen daimni dukup satchun dubartir ratte libba kham fiduante wa heddu ajinda barsite chod. Khunammo isan egettu daima sati visan egettu angoite jirte chuda fayyan dubarti legare insuransi tin ange soante chalmat dubartota khenya fi nutora daiman ar khakabuf iddo olana kabante misense insuransi fayya to hungara fayya tin dubarti ne ange sa jenne tan kabannu hanaf akkamagala khenya ti agenda nguddan xiyyeeffannan guddan hawasa fayya kabutu huji nuti hojennu jundo onjechu dendawante dirqama lamummati ummata kana gara misense insuransi fayya ti fidun dirqama lamummanu ra egamwante yero gababa kaysatti kharora no khanname akat umru abdi gutu daqamna obo malaku misensota insuransi fayya hawasa taani worra fayedaman kessa isatokko isini me isinif insuransi fayya hawasa mali akamitti ibsitu dursa akuma ana kenye dufen dursa misesa kante ana akaganda kutti edin fradaychu dursa garu yero sanatti malum masa imbar gaf kamambare gaafa rakkoon anarra ga'e sanan bareechu achiin boodan ummataaf illee barsiisaa ta'e jechuu nan danda'a jechuudha ammatti an dhukkubsadhe bara 2003 irraa eegaleeti miseensa kanan ta'e achiin booda bara baraanii naarumsadha bara baraan nan naarumsa nan kaffala uggaatti achiin boodan dhukkubsadhe bara 2013 keessa jechuudha hospitaala guddaan deeme sadarkaa hospitaala paawuloos sitti yaalame faltii naa kaffala. Isan isarraan baree jechuudha. Isarraan bare. Deebi'een uummanni illee anarraa akkaataan itti baratte jira. Anamma dhufanii namni na gaafatu jira. Anarraa yeroo sanatti dhukkubsattee turte mi'a akkamitti faayidaan isaa maal nama gargaaraa kan jedhurreen bare namni baay'een karaa saniin gara miseensa inshuraansii fayyaa kanatti. Maal fayyadamtan isin mee? Ani kan hin fayyadame yaa'u dhukkubsadhee hospitaalatti kan inni yaalame sadarkaa. Operaasiyooniin ta'e qarshii 25,000 wayitu naa kaffala. Yeroo sanatti na yaalchise jechuudha. Inshuraansii fayyaa kaffalee na yaalchise. Yeroo sanatti ani garuu yoon of duuba gara galee ilaalu akka amma sila ka'aa ture sana ani qotee bulaadha. Kaffaltii saniif har'atti illee qotiyyoon nuti qabnu yookiin sangaan nuti qabnu kuma kanallee bituu baatu 20,000 san bituu danda'a. Yeroo sanatti an du'een ture oduun beekinan fayyadamaa ta'e jechuun barbaadaa ture. Maaliif amma tarra qotiyyoo sana baasee gurguruuf ani yeroo sanatti lubbuun koo darbee jira jedheen fudhadha jechuudha. Oduunan miseensa kana ta'uu baadhee akkaataa sanaan kan fayyadame jechuudha. Ammatti garuu uummanni baree akkaatanitti gara miseensa inshuraansii fayyaa kanatti dhufuudhaaf baay'ee hawwiitu jira jechuudha. Hawwii guddaatu jira keessattuu amma dargaggeensiin jiran fuudhanii amma warreen amma ilmoo qaban silaa ka'aa ture sana bakka inshuraansii fayyaa kanaaf dursa akkaataan itti kennamaa jirutu jira jechuudha. Ammatti yeroo ammaa kana keessatti maaliif baree uummanni illee baree miseensa kana ta'uudhaaf baay'ee hawwii qaba jechuudha. Kanaan kan hin fayyadamee jiru jechuudha. Ulfaadha.